Namichaatiin ma jirti? Sidra? Sidra? Sidra. Sidra? Wata, wata, wata. Umma? Nee, nee, nee. Wai, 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 wai. Wai, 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 wai. Umma? Yaa Sidra. Maali, maali? Maali boos? Eenyu? Dhaqsi sidisanii? Dhaqi. Eenyu jira? Waa dhaqi. Eebba, abbaa keessa dhame. Maali ma? Abbaa keessa dhame. Maal ta'e mucaan? Abbaa keessa dhame. Maal? Eessa abbaan kee? Wai waa si godhani? Eessa jira? Mee? Eessa jira? Eessa jira? Yaa ilmoo xiyyaa. Abbaan keessa dhame. Umma? Sheekha biraa maal godhe? Ummi jee. Ha? Boo? Galanii anaa mana gala tamam? Tamam? Mana gala takka hin sodaatin baay'ee. Eh? Nageessi bakka inni jiru. Maal jaasaa inni? Maal jaasaa? Abbaan sheekha bira jiraa jaa wal. Ijoollee isaanii sanii du'aan Wanti isaan ilmoo kee fadhiisuun gatira. Maali kun mee daftarri kee? Islaamee kam taate? Mee boorsaa Mee daftarri kee? Fatihaa hojjaa. Bismillaahi rahmaan rahiim. A'uuzu billaahi minash shayxaani rajiim. Daftarri kee mee? Mee dawaa sheekha abbaa keetii ni jirte? Eh? Daftarri gosa nuti isin fuudhin. Ummii hin fuudhin. Wanta A'uuzu billaahi minash shayxaani rajiim. Wee waas weessa keessatti awwaalanii uummanni musiibaan. Mee waan si keessa kaayee sanu kitaaba keessa kaaye. Dhisi ani dawaa qaba xiyyaafu. Xiyyaa dawaan qaba. Kitaaba keessa Dhiisi kaaye. fiti kitaaba sana dhiisi. Kitaaba sana hin fuunu qaba. Asumatti haa fuunu. Hin deemne. Maal ta'e inni ilmoon? Eh? Umma? Fayyaa qabdi lakkee. Humna goone. Mana gala. Ati maqaan kee? Mana gala. Eh? Sitiraadha. Akkam si godhe waraqaa si mara. Fayyaa qaba ummiyyee obboleeyyee keetis fayyaa qabani baabaan keetis fayyaa qaba amma gala tamaam. Amma mana gala. Fuudheetiin deemu. Tamaam. Hayyi fuutu jaa bara mucaan. Auzu billahi minash shaytaani rajiim. Bismillah. Maal ta'e isaa mucaa mucaan? Booddee inni achi maal ilmoon akkana kottu ni aanaan. Gabbaasni miyyoo miyyoo baasni. Kophee kaatte. Kophee kopheen teeme. Auzu billahi minash shaytaani rajiim. Maal mee ilmoon akkana? Sheekaa kanuma ajaa'ibaati moo? Mucaan teessu. Ni aana. Beekanii gabbee. Hayideetiin biraa deemaa hunkaanii. Yallaa deemne nuti. Teessu mucaa. Taayi. Yaane. Taayi hayi. Mucaa gad taayi. Asirra bilaala kan keeti. Maallaqa asii dhala asirra. Waan baabaan kee na agarsiifta. Hayyee nagatti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftotaa fi kabajamtoota keenya. Akkam nagii qabdani jirtani baga jiraattan. Walumaanuu baga jiraanne bakkuma jirtanitti salaamtaan tiyya onneerra maddite. Ta kabajaa ka jaalalaa isin bira haa geessu jecha. Kunoo alhamdulillah as geenye anaa dhufu jecha arraan tana fatiyaan maal qabattee dhuftee jechuun keessan olamu. Arraan tana alhamdulillah rabbil aalamiin gammachuun isinii qabee dhufe. Gammachuu alhamdulillah maaliif jettan gammachuu lama gammachuun tiyya tokkoffaa najaash qabamuu lammaffaa ilmoon tiyya naggahan mana isitti mana deebi'u maatii isii keessa naa deebi'uudha. Alhamdulillah hordoftoota kiyya du'aa'iin teessan taatee jirti qeebalamtee jirti du'aa'iin teessan hedduu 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 na fayyadde naaf galatoomaa naaf ulfaadha. Wallaahi isiniin jaaladha isiniin kabaja hordoftoota kiyya gagaalii warreen keessaan dhuftanii daayireektii na bilbiluu turtanii warra koomentiidhaan na jajjabeessuu turtan du'aa naa godhuu turtan alhamdulillah rabbil alamin galanni ka rabbiti shukriin ka rabbiti ilmoon tiyya nagiyaan otoo waa takka hin ta'in manatti deebitee jirti naa alhamdulillah kunoo ammaan tana dhufee ilmoo tiyyallee bakkee najjaash dhooysee duraan mana jijjiratee maatii isaa waliin dhoysee bakkee bira jijjiratee garuu arraan tana manuma isaa keessaa akkasitti baharitti himee baharna bilbilee mana isaa dhaqee ilmoo tiyya dhaqee fudhatiin jira alhamdulillah rabbil alamin hordoftaaf daawwattoota kiyya mucayyoon tiyya ega najjaash narraa na jalaa fuudhee hirriba takka illee hin qabu maaliif ilmoodha akkasi garuu alhamdulillah najjaash waan kaxxaxee waan godhe hunda izni rabbiitiin fashalee jira. Ilmoon tiyya yeroon fuudhu waan balaa qalaa meeqa dabtara isii keessa guree jira. Qaama hunda fattasheetiin jira ilmoo tiyya alhamdulillah. Dabtara keessa waan kaa'ee san hunda dabtara walumaanuu achumatti facaase. Maaliif waan keessa gure arkee sanumattuu achittiin facaasee manuma sanattiin dhiisee biraa deeme ilmoo tiyya arkannaan dabtarri ni bitama maaliin godha waa meeqa keessa jiraniin beeka saniifin facaasee hordoftaaf daawwattoota kiyya ilmoo tiyya ogguma sanii fattashee manallee fideetiin ammaan tana huccurraa yaasee irraa dhiqee ammaan tana dadhabdee rafte miciyyoon tiyya sila isi wajjin har'aan tana isinii maruu qaba gammachuu Alhamdulillah inshallah yeroo biraatiin isii wajji mara. Inoo micoon tii dadhabdee raftee jirti. Akkasi hordoftaaf kabajamtoota kiyya. Alhamdulillah rabbil alamin galanni kan rabbiti. Najjaash akkasi kadhaachuu jiru akkasitti waa meeqa jechuu jiru kunoo harka baarillee bu'ee jira alhamdulillah. Wallahi shukriin kan rabbiti. Kaaliqni ni danda'a. Waan fedhe jiru guyyuma isaa guutame Najjaash. Duraanuu jeetiin jiran. Gaafa ilmooti jedhu dhufee Najjaash irraa guutamtee jeetiin tureen. Kunoo irraa guutamtee Najjaash qabamee harka Bahar jira. Bahar kunoo anaa dura mana gale dhufutti hin jira naan jee insha Allah rabbi nagaa naa fidu. Najjaash ga'a. Alhamdulillah rabbil alamin wallahi ani shukrii oggumeeqa ta'a alhamdulillah jechuutti hin jira. Oggumeeqa alhamdulillah maaliif sitiraan mana naa deebite Najjaash mujrimtichi qabame. Akkasi dhaadhatee waan meeqa jee ilmoo tiyya makluuqa quraana islaamaa isii deemtu madrasaa isii deemtu madrasaa irraa masgida afaan achumarraa fuudhee siin galcha adeeroo maaliif ni beekti micoon tiyya isa ni beekti kottu adeeroo naa si galcha anaatti xiqqoo irraa dibaa'ee akkasi kottu siin galchaa jeeti fuudhee achumaan kuchiise. Dhaadate ilmoo tiyya irra fira kaayee waan meeqa jee ani garuu alhamdulillah ani duraanuu rabbittiin tawakkaladhee deema rabbittiin hirkadha alhamdulillah rabbil ammas wallahi namni fe'aa jiraatu alhamdulillah wallahi hordoftoota fi daawwattoota kiyya qaqqaali silaa maraadhee carqii darbeetiin deema namni meeqaan na jajjabeesse micooti waa takka hin godhu waa takka hin yaadin fatiya takka akkana jettee ifillee hin jeeqinii naan jaane alhamdulillah dhugaa micooti tiyya duraanuu akkana jabaa takka hin godhin ni beeka ana maraachuuf immoo sitraa tiyya qabus ni beeka fatiyaan achi faci fiiga guyyaa dura achi dhaqee as dhaqee dhabee eegas garaa kiyya dhadheetin inshaallah ilmoon tiyya akka deebitullee abdii qabaadhe rabbii kiyya halkaniif guyyaa salaateetin kadhadhe ilmoo tiyya nagee isii qabdu akkuma nagayaan fuudhee akkasitti nagayaan mana naa deebise garuu waan kitaaba keessa kaa'e Najjaash abbaa keetiif haadha keetiif kan nijee ka waan kaa'e san silaa nu dhamaasuufi Najjaash alhamdulillah rabbil alamin nu dhamaasuufi ani ogguma san ilmoon tiyya naa himnaan akkasuma daftara sanuu ogguma santiin facaase maaliif ala jira quraanni akkas naa himnaan achumattiin kaa'ee biraa deeme bismillah mashxarra jiru waan godhees maalittiin beekare Huccuu ilmoo tiyyaa mana kana dhufnan afuraan baase ol naqee irraa dhiqee akkasiin raffise maaliif waan meeqa uummanni kun amantii hin qabani. Fedhan huccuu irra godhatani. Fedhu waraqaa irra godhatan, fedhu qirxaasa irra godhatan. Waan isaan deeman maaltu beekare? Allah alam. Akkuma fedhani godhanii jechuu kiyya. Garuu waa hunda dabarte inshaallah ilmoon tiyya hammi ishii waan guddaa ilmoon tiyya mana naa deebi'u sitiraan tiyya mana naa deebi'uun san hedduu hedduu gammachuun itti qaba alhamdulillah rabbil alamin warra na hojii cinqamu jirtan hundinuu arraan tana wallah na hojii gammadaan isiniin jaa isiniin jaaladha isiniin kabaja hedduu na hojii wareertan na wajjin rakkattanii keessaan dhuftanii daayireektii na bilbiltanii fatiya homaa miti if jajjabeessi Sitiraan tiyya takka hin taatu naan jettanii alhamdulillah dhugaa waan takka hin taane sitiraan tiyya shukriin kan rabbiiti najjaash sila akka isaatti ilmoo tana qabee ilmoo tana keessa dabtara si keessa waa godhee isi yeroo mana deebitu fatiyaan dabtara sanis ni fuuti waraqaa sanis ni qabattee harkaan kalas isaan hunda ni dammaraa yaada isaati. Garuu alhamdulillah ani waan sanis achumatti dhisee deeme ani mana isaallee hedduullee hin teenye ilmoo tiyya fudhannaan akkasumatti hin bahee alhamdulillah garuu waan fedhan isaa mujrimtichi qabame. Najjaash akkasitti arraq joosan kunoo qabameeti amma akkan uu jechu jira. Amma dhiirummaan isaa mee amma laallamu. Dhiirummaan isaa amma laalla inshaallah bahar isaa fidu ani duran ol seene bahar isaa fidu dhiirummaa isaa ni laalla. Dhiirummaa akkasitti yaadachuu ture san akkasitti ana dhiira namalee dhiirti hin jirtu kajoo san har'a laalla dhiirummaa isaa san. Hordoftaa fi kabajamtoota kiyya ani alaa kullahaal inshaallah garuu eega ilmoo deebite ani bar waan na dhibu ilmoon tun badii maal qabdi? Ilmoon makluuqa. Nama guddaa hojii rakkoo yoo qabaattan gudduma isa hojii rakkoo teessan maaliif hin fixanne ree? Ilmoo maal naqattan waan akkanaa kana keessa? Ilmoon daa'ima. Yoo abbaarraa yoo dhimma qabaatte yoo anarraa dhimma qabaatte ilmoon makluuqni tun badii maal qabdi ree? Ilmaan mee ilmaan hin naqate maaliif namuu dhaltanii ilmaan qabdan? Nillee hin qabaatina. Makluuqa waan akkanaa keessa naquun maaltu barbaachise ree? Isin dilii itti jirtanuun isiniif ga'a. Dilii biraa ifirratti da'uun maali? Inshaallah rabbi jazaa isin haa kafalu. Warra waa goggootan, warra namatti waa godhaa jettan yaaddan hunda rabbiin isinitti haa deebisu inshaallah bismillah. Hanga garaan na gubate ani hanga garaan na gubate akkasitti isinitti waa'ee godhu ture san hundi inshaallah rabbiin isin haa agarsiisu hanga garaa na gubdanitti. Ana qofaa miti fakkaataa akka kiyya meeqaa jira magaalaa tana keessa ka garaa madeessuu jirtan. Waa goona jettanii jinnii insii jettanii warra deddeemtan hunda rabbiin isinitti haa deebisu inshaallah. Waan namatti yaaddan sharrii hunda rabbiin isinitti deebisee nu haa agarsiisu yeroo dhiyootti. Takka takkatti namuu if beektanii warra waan hanneestan hunda. Rabbi jazaa isin haa kafalu. Duraa malee hayni ni baha. Maaliif miskiina waa takka isin hin goone, waa takka isin wajji wal quba hin qabne, miskiinuma nagumaan jiraatu dhuftanii bulti namaa seentanii nama kana bultii namaa kana facaasu, nama kana maraachu, nama kana addaa baasu maalirraa harkattani? Addunyaan ififuu gabaabduun hanga jiraattan hin beektani. Warra waa goggodhu kana nasiihaa isinii dhaamaan akka nama tokkotti akka Fatiyaatti nasiihaa isinii dhaama. Guyyaan Rabbii kun hin dhaabbatu. Guyyaa itti dutan hin beektani. Isinii waan kana naanneessu jiru. Guyyaa borutti galtan san yaadadha. Qabrii kophaa ciistan san yaadadha. Maalirraa mee maal harkattanii har'a addunyaan biroo takkaa miti akiraa akkam taaterree? Shirkiin akka jibbamaa taate ni beektan. Akka amantii keenyatti shirkiin akka jibbamaa taate ni beektan. Amantii hundattuu shirkiin jibbamaadha. Arra sii shirkii dalaguu jirtu qaddarri si dhufee achuma duuta. Maaliin galtare? Akiraa dhabde jechuudha. Arra dhugaa ijaa gurraan qabdanii maallaqa waan feetan dalaydanii nama dhamaastanii nama akka isin namaa ol akka jirtan isiniif fakkaata. Namaa olillee hin jirtani. Yoo beektan namaa gad jirtani. Maaliif namni nama dhamaasu, namni namarratti waa dalagu, namni siirii namarratti hojjetu kun namaa gad jira. Maaliif waan Rabbiin jibbee hojjechu jiraaf namaa gad jira. Akkasi hordoftaaf daawwattoota kiyya. Hanga viidiyoo biraatti walitti dhufnu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.